Akkamati? Alhamdulillah rabbil alamin. Oolmaan akkam? Maal taate, nagumaami? Akkam oolmaan, akkam? Fayyaa jir fayyaa jirta? Bareeda wallahi, galata rabbii kan akkamati. Akkamati? Ani nagaa wallaahi, alhamdulillah. Akkamati fayyaan? Alhamdulillah rabbil alamin, duraan dursee waan Bishaan nana baas ture ofumaa dhudda. Na beekta moo sin beeka? Eessaati? Warra eessaati? Ani warra Arsii kan. Arsii keessa. Arsii gara Shaashamanne kan. Bultii ijaarrattee jirta moo gana ijaarta? Ganaa karaa irra jira, inni ijaarannee aga silaa. Inshallah rabbi si haa ijaaru. Amiin amiin. Ati warra eessaati? Warra Harargeeti. Bultii ijaaratteerta moo? Jaaladhee jira yaa. Maashaallah, haadha ijoolleeti. Liyaan fakkaattu. Mucattii ma xiqqoo fakkaatta ofii. Mucattiin hin dhaltu. Jechaan xiqqoo fakkaatta umriin kee yoo si ilaalu achi. Keenyatti hin heerume sanii. Okay, maashaallah, ilmoo baay'ee qabda meeqa? Amma takka qabda. Amma hedduu nuti yaani yoo xiqqaate ilmoon jirtu. Rabbi si haa ilmoo. Rabbi si haa guddisu, maashaallah. Abbaan manaa keessa jira. Itoophiyaa. Maashaallah, waan si argina fakkaatee akkana. Wallahi. Wallaahi. Dhugaa wal arguun. Eh? Miidiyaa kanarra wal arguun nu dhugaa. Ee, wal arguun oollu, fuulli keenya haarawaa miti bar. Fuulli keenya haarawaa miti, maashaallah, hin bareedda immoo. Warra eessaati naan jette, hin bareedda. Warra Harargeeti. Kanaafuu bareedda akkas. Maariyaamin rakkisa. Hmm? Isaanis isii bar intinii biraan qabdu isinii galee waan isinii himu. Taayitii biraatti akka isin fudhattan sanii miti. Miskiina saayidiin isii maaf mo'ama, maaf na moo'ee waan jedhu malee. Waan namaa hubatuun bareeda beekaa. Innaa. Namaan dubbisee dhibama. Okay, maa wal barnoota irraa jidduun ka'uun kun illee akka aadaa keenyaatti sirrii miti. Namaan adda. Aadaa keenyaatti keessummaa yoo namaan haasayan, haasawa san seeraan haasawanii deema. Ishee dhiifama. Dhiifama raafi. Moodeela moo akkam, maa istaayiliin kee illee akkas fakkaata. Modeela jechuun maali sila ammas irraa dhageenya? Istaayiliin kee warra faashinii mul'isan kanneen fakkaata. Maashaallah. Wallah. Maashaallah. Bareedu. Guyyaa biraa waliin malaa barru siin jedhaan illee magaalaa amma galee daddabaa jira beektaa? Okay. Okay, rakkoo hin qabu, guyyaa biraa walaa barreette. Maa wal barree har? Wal barree har? Achirraa guyyaa biraa akkam wayyu? Rakkoo hin qabu, akkuma sitti tola. Ati nagaamii ofii? Danda'e. Okay, obsa. Ha? Nagaya nagayaan butu. Obsaan aannan goromsaa dhugaa. Akkam ree haadha, maa hin bobboonin hagaa? Wal barnoonni maali? Akkana kan nama godhu. Wal jedhi. Ha? Wal jedhi. Akkam ol jedhe jechaan maali? Wal fa'i. Ol jedhe jechaan maa wal beenna moo akkam? Ol keeffati. Yee? Kasongo yeye. Akkatti dubbachuu jira naa dhufe. Maal taatan, nagaa miti? Eenyu siin jedhan, maqaa kee eenyu naan jette isa? Arafaat Toofiq. Arafaat Toofiq. Arafaat Toofiq. Okay. Takkitti qabumaa. Takkitti akka kumaa, okay. Chokoleettii. Galatu. Ol jedhi. Yeah? Ol jedhi. Wal beennaa ol jeen kun naan galle. Ishii wal beeku baannu deemu kaa obboleessa maa. Waan aarti fakkaatta lakki ani fuula akkana kana fuulli kee aarii fakkaata maa nagumame. Fati. Tolchee. Deem silkii wayirra kaayyadhu. Maaliif? Fati silkii wayirra kaayyadhu. Maaliif? Adabbiin ka maalitti? Adabbii miti waan taatee gosa simatee. Adabbiin ka maalitti silkii achi kaadhuun? Hin kaayyatu. Ee hin kaawwadhu silkiin harka kiyya irra jira na fakkaata akkam? Wallaahi jedhu. Wallaahi silkiin harka kiyya irra jira. Wal barataa irra na fakkaata walitti haasa'aa irra si'a ol kaawwadhu of ol ka'iin maali? Hin kaadhu Hmm? Maal jette beektaa Oromoon reefuun tana takkaa asirra dhuftee waan jette beektaa? Hmm. Oromoo sindistu. Maa dirqama yoo naaf itti walalle Oromoon maal na goote? Obboleettii akiraa maaltu waliin nu geessa naafati ati obboleettii an obboleessa karaa walitti hin qotannu garaa riskii keenya garagara ati yoo dalagattee guddatte na guddista ani yoo guddadhe si guddisa wanni waliin nu gahu wal qabannee guddachuu malee maaltu waliin nu buuse anaafati. Obbolummaa sanitti osoo jiraachuun barbaadu. Maal rakkoo qaba obbolummaa warri yoo ati rakkatte si bira dhaabadha waan rakkatte na bira dhaabadha. Qabdu bakka maaliif ka jettu yoo ta'e dirqama ani sitti aaruu hin danda'u. Ah? Sitti aaruu hin danda'u. Natti aaruu dandeetta aarii kan keessi hiika kaan maal rakkoo qaba obboleetti tiyya. Guys, guys, sitti aaruu hin danda'u. Isaan isiin fatii akkas wal ta'anii maaltu fide? Yaa normalidha. Ani fatiidha. Ani nama biraa bakka hin bu'u beekta. Oromiyaa thank you. Ani fatiidha. Ani nama biraa bakka hin bu'u. Namaanillee hin marra'amu. Ofumatti deema na beekta. Namaanillee hin deemu. Of beeka waan ta'eef waan namni naan jedheen hin socho'u. Waan namni naan jedheen hin deemu sii galee. Of tahee jiraadhaa. Of tahee deemaa. Of tahee dalagadhaa. Alhamdulillah fayyaa guutuu qaba. Kana waan ta'eef Namayyuu ofuma taha garuu jechuun ani waa hunda niin beeka sii galee namni waan hunda nama tokko sii galee. Haa ta'u ilma namaa ibsa. Fatii Akkin jedhe salaam alaikum. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Garuu Oromootu waliin nu fiduu malee waan nu Assalaamu alaikum. Maaliif ka jettu yoo ta'e Assalaamu alaikum. Biyyoo wanta kana dhageettaa. Biyyoo Salaam alaikum. na barreessaan ani Arafaat. Guddaadha. Arafaat Toofiq wanta kana dhagaye. Ooy Arafaat Toofiq. Wayyee. Arafaatiyyee. Yeen ani jeen guys walaa qaban. Wayifan siin jee Arafaatiyyee. Naan hin jeenan. Eshi maannesh maqaan kee? Arafaat Toofiq. Arafaat Toofiq. What? Rabbi sukkaarri itti kayaadha. Oromoo beekaa fi isiin mo'amuu isii kana akkana isii godhaara beekaaf ittiin ka'ina hin arrabsina amma waan jedhinaani. Wallaahi natsaadha miskiina garaa isii homaa hin qabatu. Nama beektani nama beekuura nama beekaa. Isin galee anaa isiidhaaf maal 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 ani rabbii kiyyarraa malee namarraa miti. Kan waan wayii eeggate. Isin galee kana waan ta'eef anaa miti ana rabbii isiidhaaf sababa godhe malee anuma takka isin goone. Sababa rabbi anaaf isii godhe. Anaallee nama biraa rabbi sababa naaf. Lubbuyyee! Wayyee. Firaaqii si godhu jira lubbuun. Waan si jaaladha. Hin beekaa ani sitti hin aaru. Uummata isin ibsaa jira. Dhageessanii dhugaa isaa. Game taphadhaa dhugaa keeti. Kanaafuu saayidii biraatitti nama beektan irra deddeebi'ee waan isin himu nama beekuu irra namaaf beekaa. Ishii nama beekuun danda'ama. Nama beekuu irra namaaf beekuudha wanni guddaan. Ekeleen na beekaa osoo hin taane ekeleen na beekaadha. Namni gariin kan uffatee deemu hundi qabeenya qaban seenaa. Kan wayaa akka gaarii uffatee sosocho'uu labsuu እንደፈለገ መንቀሳቀስ ሁሉ ያለው እንዳይመስላችሁ keessi isaa madaala. Kana waan ta'eef yaan ሰው በሩቅ አይተን namni kun nama akkanaati banne qabeenya qaba itti dhiyaadhaa laala nama tokko እስከ መጨረሻው gadi fageenya Maal joo jirtu? kana booda hin beektaniif. Kana waan ta'eef nama haalaalaan madaalina. Jechaan illee madaalina. Dura namni ebaluun kun badduudha gaafa isin hin jedhan ati badduudha hin jedhanii dhaqiiti badoo masaa itti dhiyaadhu laalli waliin jiraadhu itti argi keessa isaa beeku. Oh. Lubbuu sana jaalattaa barate si gaal goota malee. Eegaa atis sigaal gootaa barnaa galaa. Fakkii kiyya dala kana prank si godhu jira. Ani namoo miti asoo na ajjeesteeyu hin desna ta'a. Kana ooftu xaabiyaan kalakkaliin olaa qaban. Ati jiruuti yaa bara. Jiruuti yaa ifa amma habboliin hoyoon jiran ni mul'ata. Niitorkii namoonni ta'aa jira. Niitorkiin kun sirrii oofaan jirtu. Sirrii oofaan jirtu dubbiyyee olaa qaban. Ati kiyya. Lubbuu. Balleessi. Kasongo yeye Dr. Ifnan. Bro. Lubbuye? Lubbuye? Elu. Wala genna wala kabaynu. Sagalee hin dhagahamu. Wala kabaynu. Wala kabaynu. Yee. Dubbii. Wayye. Akka. Nagaami. Faya. Jira alhamdulillah. Akkamitti? Hin badde. Jira wallahi hin badne biizii bar. Bareedaa kiyya. Hmm? Bareedaa kiyya. Oo bareedduu. Akkamitti? Nagee alhamdulillah. Hangam takka rifatte guys? Eenyu rifata? Hin rifanne? Hin rifatu because namni yeroo ammaa kan waliin nama ijaaru osoo hin taane 75% kan gargar nama baasu, kan gaarii waliin fedhu osoo hin taane kan gaarii gargar baasuu deemu waan ta'eef ani hin rifadhu. Maaliif rifadha? Akaayii baay'ata. Akaayii gammachiisuu.